خرابراتي هي كتشوف يوخان خرابرة فرتشوف وصون تهين رجماني قالني المان أورمو هرجيتي خنا ماجرو جبرة نو إرجماجرو قالت توفيق أبو في قالت رجمان نانو خن جيجيرام فين يشورا نانو خني نانو جيوبوليتكسي تارجت هجرو نانو بيلله ديجو دندهو نانو أوروميا اللي ديجاجرو ديجو اللي دندهو يشو نانو ني هرجيتشو مالف دانغان إسان نتيو دانغيسني جرو بيتي نو دانغيسني جرتو biyya mootummaa waggaa 20 meeqaaf hin qabne naannoo Somaalee jechuudha. Ummata aadaa tokko waa hunda qabu jechuudha. Isaan kanarraa dallawa taanee tattaa'u jira warri Harargee. Ammaan booda wanni itti qaanfannu hin jiru. Harargee nun ja'anii, ganda tokko nun ja'anii, kutaa nun ja'anii waan akkanaa tana jalaa dhoo qabna. Kuni gandummaa oofaa, kuni maarree oofaa tanaan mataa keessa nama dhooytanii warreen dabballoonni OPDO namni isin jalaa mataa qaqqabatu hin jiru. Hin jiru wanni akkanaa. Tana booda babbaqaysine dhugaa wali himneeti waliin deemu qabna. Gaafa nagayni biyya san irra bu'ee tokkummaan biyya sanii ta dhugaa sun dhufte lafti nagee taate abdi illeen xaharame liyyuu haaliin xaharamte nagayni gaafa bu'e ilmi Oromoo fedhe maqaan osoon taane kutaan osoon taane gandaan osoon taane bakka fedhe deemee dalagachuu mirga qabaachuu. Bakka fedhe dhaqee bulchuu mirga qabaachuu sanuu yoo ummanni isa jaalatee isa achi kaayyatee jechuudha. Yoo naannawa san galee qubatee jiraatee ummanni jaalatee abaluun kun achi nu haa taa'u yoo ja'an maaliif maqaan isaa abaluu miti jinnii hun taane haa bulchu rakkoo irraa hin qabnu ummataa jaalatee jechuudha. Amma immoo yeroo tiraanzishinii kana keessa yeroo silaa ilmaan Oromoo u'uu ja'anii galgalaa ganama godinni kun ibiddi irra qabsiifamaa jiru kana keessatti gubbarra akka old style OPDO dursanitti nama gaffidanii ati deem bakka san bulchi waan nuti siin jennu dhagahi yoo kaja'amu taate kuni gonkumaan fudhanna. Biyya saniitu baxaabbaxamee rabshaan buutee hafti malee wanni akkanaa ta'uu hin qabu. Yeroon isaa ammaa miti. Haga dimokiraasiin dhugaa sun dhufte haga dhugaan tokkummaan dhugaa sun dhufte haaromsi dhugaa sun gabbu'ee ummanni abbaa jaalatu filatu jaalate achin kaayyatinitti namni isin namaa ergitanii ati achi bulchi jettaniin akka old school OPDO dursan hin dalagu. Kuni yeroo communist yookaan yeroo duri namni ati deemiti bakka tan ati naa bulchi ati achi naa godhi hin jiru wanni akkana. Dhiifama bilbilaan nabbu'e. Because waan lolorre jirruuf yeroo tana keessatti hin hayyamnu jechuudha. Nuti aara isinii qabnaa hubar aara isinii qabnaa. Maaliif jennaan yoo dhumaatiis taate yoo bilisummaa tanaaf aarsaa kafaluu taates namni akka Oromootti Oromoodha jedhee galgala ama 50 dura galgala ganama iyyine osoo guyyaa takka kuni gosa kana ganda kana amantii kana hin je'in Oromummaa irra cichee arra bilisummaa barbaannu tana ijoollee tana dhiibdee arraan tana as geesse tokko namni aarsaa guddaa kafalee dhaloota naannoo kanaatii fi warra naannoo tana jiru jechuudha. Arraan tana jijjiirraa feenaa gaafii jettu ummanni kaafnaan godina Harargee dhihaarratti nuti bulchaa abbaan nuti feenu haanu bulchuu jijjiirraa feena jennaan gosaa fi kutaa fi amantii oofaa jirtanii jettanii deebisa akkasii dabballoonni OPDO deebisa akkasii kannitanii jechuudha. Isin akkana jettanii nama ashamaaqaquun ammaan booda hin jiru. Maaliif jennaan dheengadda nama meeqaa du'e nama 40 oli du'e bar ganda tokko keessa. Mee amata kana keessa erguma abiyyiin qabatee ji'a 4 kana keessa daataa baasa nama meeqaa du'e. Nama du'e kana keessa eessa namoonni du'e kun. Namoonni tokko isin Harargee wal quban qabdanii tokkon taatanii waan akkasii dubbii laaqina amma booda isin irraan fudhannu dubbii akkana. Dhiibbaan karaa hundaan nu jirti. Harargeen takka akka Harargeetti ifjaarree akka Harargeetti akka ganda deemna jetteen beeytu akka Oromootti iyyiti galgala ganam. Kanaatu isii miidhe. Kanaatu gawwaa isii godhe. Kanaatu wallaalaa isii jechisiise. Garuu dhugumaanii
wallaalaadha ummanni kun dhugumaan nama barate hin qabne dhugumaan nama godina san bulchuu danda'u hin qabneedha gaafiin jirtu no dhiibbaan hara hundaan itti jirti dhiibbaan gubbarraa itti jirti OPDO keessa dhiibbaan OPDO keessa jiraannaani arraan tana deemi ashannaafi fi Naasir Hussein gurbaa jedhamu Naasir Hussein OPDO durha Oromo protesti mormaa ture deemaati isin bakka Harargee san bakka bu'aa jedhaniin jijjiiraa godha isin immoo guddina isinii kanninaa jedhaniin gurbaa Saabit Xaahir jedhaniin itti aanaa Harargee dhiyaatii fi obbo Xilaahun Dheeressaa isaan bakka isan bu'aati isin kootaa guddina isinii kannaa jedhaniin maaliif jennaan gaafa achirraa kaasan Saabit Xaahiriif Saabit dheengadda irran isinii deebi'a dheengadda walgahii keessatti rakkoo Harargee dubbate mucaan kun mucaan itti aanaan Harargee dhihaa godina Harargee dhihaa rakkoo tana dubbannaani akkamiin rakkoo tana dubbate jechuudhaaf kha'ii jedhaniin jechuu xalayaa takkan kha'ii guddina sii kanninaa jedhaniin inninis hin kha'uu jeen jechuu hin kha'u jennaani arraan tana girgiriin ciroo keessa dhaabbattee jechuu godina Harargee lixaa magaalaa ciroo keessa magaaluma takkitti tana qabdu Oromoon Harargeen magaaluma ciroo qofa qabdu magaalaa guddoo jijjigaan ta'eenyu akka taatanii beeyna Harargee dirreedhaan ta'e irra wal falmaa jirru adareen Harar ta beeynu magaalaa takkitti qabdu ciroo keessa isa sani akka dursanii bulchuudhaaf ta dursan nurra deebisuudhaaf nutti ga ergitan jechuun no way hin ta'u wanni akkana gonkumaan ta'u arra bar Saabit Xaahir bar warra waraan ijoollee ummata keenya oggaa Liyyuu Haayiliin loltuu warra deemee wajji lolaa ture warra oggaa isa dhufee horii isaa mudhaqee wajji harkaa buusaa ture dhiyuma tanaahu wajji lolee deemee harkaa buusaa ture ijoollee akkanaa tana ta bulchaa Harargee dhihaa ta'uu qabdu obbo Saabit Xaahir odoo wanni fedhe dhufe ummataa si duuba jirraa itti muddiitii bakka san idditi dura taa'a Harargee dhihaa bulchaa ta'uu qabdaati hin feenu jiddugala abbaan fedhe haaseenu ammaa miti bakki bulchi jiddugala ammas hin barbaachisati dura bakka ganda keetii kana xahariitii san booda ol dabarta obbo Saabit Xaahir bulchaa Harargee godina Harargee dhihaa ta'uu qaba maaliif jettee yoo jettan bakki sun erga Jibuutiirraa eegale na dhageeffadha karaan hadiidaa erga Jibuutiirraa eegale Awaashi dhaabbata Bordoddee dhaabbata Jibuutiirraa haga Direedhaa dabalatee haga magaalaa Mi'eessootti naannoo 5 akka jirutti lafti xiqqoon hafte Mi'eessoorraa haga Bordoddeetti kiiloomeetira 100 guutu kiiloomeetira 100 caaltu tana amma maal godhani magaalaa Mi'eessoo funyaan jala fidanii lafa 30 jedhamtu magaalaa xarafa 30 maqaa itti baasanii magaalaa Somaalee maal fakkaattu jaaraniif hardiin Bordoddee jalatti hardiin jalatti magaalaa maal fakkaattu dhaabanii baandiraa naannoo 5 irra dhaabaniif bikka tana cuunfanii ajjeesanii bira dabruu fedhan duuba haala kana keessatti nama gubbarraa itti gaffiddaa nama bulchu biyya fiifuu nagayaan daadarkaawaa jirtu tana keessatti namni gubbarraa ati itti gaffiddu numaa hin taane gaafa nagayni bu'ee tasgabbiin dhuftee beeyti hundi namu wal qixa tahee haaromsi nama hunda wal gahe ilmi Oromoo fedhe barnootaan dandeetiidhaan haa bulchu rakkoo irraa hin qabnu sanboota because lafti nagee qabdee jechuudha amma garuu yeroo tana keessatti ijoollee ablee naannoo sanii nyaattee fi bishaan naannoo sanii dhuydee guddattee fi talafa san sirriitti beeytuutu godina san bulchuu qaba maaliif jennaan yoo arra ummanni dhiibee ijoollee tana achi kaayyate waan ummanni jooni dhagaa jechuudha iyyansa ummataanii dhagaa inni immoo fuudhee ol dabarsa gaafa didan ka'aa ofirraa dhawaa jeeti waan danda'u hin gargaaraa jechuudha akka dur godhamaa ture kana akka fakkeenyatti isinii dubbachaa jira Harargeen baats akkas daran boo Liyyuu Haayilii isin jettan tana bar gandi tokko gandi magaalaa xarafa faayoo jaaniini jirti takkitti deebisaanii bar boo bar ijoolleen qawwee qabdii xiyyituma barbaanna jechaa jirti malee gaafa argatan Liyyuu Haayilii tana isaanu dhukkee ofirraa itti kaasan garuu yeroo gari humna isaanii ta'u loggaa dhufe maaltu jira geema polotikaa kanurra taphatamaa jiru jira jechuudha gubbarraa nuti angoo tursiifannaa angoo qabannaa geema siyaasa abdiilloo taphannu lubbuun dhumtutu nutti hin dhagahamtu
akka feene bulchinaadha kadeemaa jiru wannummaan nuti aanas ta'e godinas ta'e haga nageenyi bu'u haga qabbanti buutu namni naannoo sanii dhalataan naannoo sanii namni bishaan naannoo sanii dhugee guddate namni yoo naannoo san ijoollee qeyroo jajjabduu jira ijoollee yuunivarsiitii fixee tatteessu ijoollee bulchiinsa keessa turtefaa jira ijoollee gaafa agaaziin akkasitti asabootiif mi'eessoorra nama fixusan ijoolleen gaafa san bulchitu arra aangoorra hin jirtu ari'anii jiran achirra hundi isii digrii qabdi buutee lafa tatteessi dhiibbaan gubbarraa jira bakka tana dirree geema siyaasaa godhachuu fedhan abdii illee wajji dirree geema siyaasaa godhachuudhaafi naannoon tun rakkoon isii kamuu diddee jechuudha malee Harargeen wal qabachuu dadhabdee Harargeen lola dadhabdeeti miti shira irra deemaa jiruutu shiratu gubbarraa itti export godhamaa jira jechuudha maaliif yoo namni Oromoo tokkummaa jee odoo barsila odoo sila godinni kuni osoo sila aarsaa takka kafaluu baate dhiifama naa godhan takka odoo sila godina rafuu jiraatu taate osoo guyyaa takka ol ka'ee iyyuu baate osoo waan Oromoo tanarratti sila aarsaa takka kafaluu baate umamiti beekta sila maalifi dagatamee jetta beekta lubbuu kan nuttaate qabeenya kan nuttaate sagalee Oromoo ta'uu taate karaa adda addaatiin dhiibbaan inni bilisummaan Oromoo akka dhuftu godhaa jiraatu lafa waan xiqqaa miti maaliif haaromsi kuni sila bakki dura haaromsi godhamu qabu lafa tana sila aboo hotta jaanii sila arra ummanni gurguddaan dhiibbamee achirra tattaa'u kuni achirra ta'anii namatti ashoofuu dhiisanii achirra ta'anii dabballeen bar sila akka isiitiin nu ashamaaqaqtee afaan nu hidhuu isiiti bar akka Addisuu Araggaatii fi akka Dr. Milkeessaa fa nu afaan nu hidhuu isaaniiti bar waan obbo Saabit Xaahir gurbaan Saabit Xaahir jedhamu gaafii gaafatetti aanaan Harargee dhihaa rakkoo Harargee dhihaa waan gaafateefi afaan isaa cuqaaluuf xalayaatti erganii ka'ii achirraa jedhaniin jechuudha Hotu guddina si kanna ol deem jani ol ofani ari udemani bar wan brati miti yaadattani ta parlament irratti yeroo dura Oromo protestiin eegalu akkasitti eenyu maqaan isi maqaan najala bade maqaan isi eenyu sa Fozia mo eenyu maqaan isi micho parlament keessa turte gaba ay rakko Harargee akkasitti ijite san parlament irratti ijite durte eessa jirte irra hin barbaadarre namni akka rakkoo san dubbatu hin barbaadan rakkoo san yoo dubbate geemni politika duraa walda geema politikaatu dura walda so akkasan akkan taane ummanni kun ummata gawwaadha ummata doofaadha ummata amantiin deemu ummata gandiin deemu maqaan jirre irra haayuudhaan ummata mataa gaccabsamuu qabu miti jechuudha dhiibbaan wanni hundi likkii qabdi wanni hundi haga qabdi haga itti nama dhiibanii jira gaafa master planii jaan khaane iyyine burraayyuun keenya finfinneen keenya jenne gaafa agaazii dura dhaabbatan akkasi qoma dhiibnee ijoolleen akkasi qoma dhiibdee guyyaa takkatti meeqaa dhume guyyaa sanis arrammoo yeroo naannoon biraa olii gad deemtee dhiichistu yeroo naannoon biraa cidha godhattu aboonuti ibiddinurraa balbalaa jiraati rakkoon naannoon keenyaa furamaan jiru je'anii xiqqoo dubbatameef arra magaalaa Ciroo keessatti old guard video durii fi namoota naannoo san sirriitti hin beeyne gaffidanii khootaa isin guddina isinii kannina ol isin baafnee jettan jechuudha kun ari'uufi because iccitiin jirtu waan rakkoo naannoo sanii gurbaan isinii dubbateef obbo Saabit Xaahir waan isinii dubbateef itti aanaan Harargee dhihaa arraan tana isa kaasuuf kaatan kanaaf Ciroo irratti wanni kaate jira keenya waan biraan jiru gurbaan waan biraan hin dubbanne waa'ee rakkoo naannoo Harargee dubbate maa dubbataafi
angoo sii daballa ol deemi jaaniini oggaa inni ol deebi aari'uuf deeman achirra istaayila dursanitti kana gaa ummanni kaabineen oofisa keessa jiru dilli sun noo jettee uu jettee lolte jechuudha sanboota girigiriin dhaabbatte achi keessa hiriirri dhufe jechuudha yoo xiqqaate araddaa 17 irraa dhufan jechuudha kana maali jaanii jijjiiran rakkoon ciroo keessa deemaa jirtu jaanii bara rakkoo gosaatii fi rakkoo amantiiti don't lie rakkoo amantiiti fi rakkoo gosaa Harargeen takkaa qabaatteen beektu Harargeen bineensaa wajji jiraachuu dandeessi yoo dhugaa natti himi feete bineensa alaa wajjiin jiraachuu dandeenya bineensa alaa wajji abbaan fedhe nu keessa nyaatee sooramee jiraatee jiraachuu danda'a jibbansa namaan qabdu qulqullu garaan qulqullu waan siin jechuu feetu maan jetti haquma sitti himti koodhu nyaadhu dhugi hoottu noo jiraadhu siin jetti malee takka abaluun kuni waan kutaa sanirraa ta'e fi abaluun waan achirraa dhufeef miti rakkoon ka jiru no rakkoon ka jiru rakkoon naannoon lolaan nurra deemaa jira lolli kun haa hiikamu jennaani akkami gaafii tana xaahir akkamitti saabit xaahir akkami gaafii tan nu gaafate jechuufi xalaa itti ergan gubbarraa ka'ii ol si baafna sanirratti dubbiin ciroo irratti arra kadhalatte jechuudha sababa saniiti addisoo Araggaatis kiyya Harargee jaanis milkeessaanis Harargeen amantii fi godoofti are you serious osoo atiin dhalatin waggaa 50 dura Ali Birraan faan sirba isaa kana dhaggeeffadhu takka takka seenaa qabaati yeroo durarratti bakki qawweenti dhaamte xirroo irratti beek arra godina kana dagattaniiti isin godina kanarratti gaffincaanuu feetan jechuu irratti ashoofuu feetan jechuu osoo dhiibbaan abdi illee achi irra jiru keessan immoo ka gubbarraa diraamaan isin polotikaa fi aangoo jiraachifachuuf gootan kuni irra nu madeeysaa jira jechuu ammaan tana humaan jennee bar hin dubbannee bar mee laala hayyi as geenye waa hunda fudhanne guyyaa takka maqaa takka kaaftanii mee yeroo Oromoo protestii guyyaa meeqa dhageessan magaalaa Asaboot maqaa Asaboot jettu maqaa hirna jiru guyyaa meeqa dhageessan hirnatti nama haganaaddu mi'eessootti nama haganaaddu awwadaay nama haganaaddu baddeessan nama haganaaddu dhageessaan turre arra gaafa nagayni dhufe eenyuutu maqaan dhaamaa jira arra kuni bar maa dhaamaa miti haa dhaamu maqaa takka akkami kaasuu dadhabdan achi keessa kaasuu qofaa miti maashira irratti ooftaniidha gaafiin teenya gifi isin qaba shira irratti noofina tokko ta'uu hin dadhabne joolleen godina san bulchuu dandeessu joolleen barnoota yuunivarsiitii fixee tatteessu tokkoo fi lamaa miti lakkoo isan qabdu because isintu dhiibbaarra godhaa jira gubbarraa dhiibbaan jirti akka joolleen tun olin guddanne namni gadhoorku jiru isini maaliif geopolitics geema politikaa waan naannoo kanarratti taphachuu feetaniif akka hantuuta laboratoriin hantuuta keejii keessa guurtee galgalaa ganama dawaa irratti marfee irratti maraamartu arra dawaan kun argameen argamne dheeyxee diraa oltu hantuuta akkasani jechuu godinni kun galata isaatu waggaa 50 qabsoo tanaaf isiniif falmatee isiniif du'ee arra as isinii gahee yeroo immoo galgalaa ganama dheengadda erguma abiyyi dhufee barka nama 80 baabbileetti beeladaa wajji guban dheengadda mayyuu mulluqa irratti akkasi fixan dheengadda mi'eessoo irratti akkasi fixan kun hundi maali waan Harargeen wal dhagahuu diddee fi wal dhagahuu dadhabdee fi dadhabina Harargee abduu miti soba kijiba dhiisa warri asirratti teessanii isin Harargee waliin dhageessan isin Harargee kijiba dhiisa Harargeen akkaati Oromoo fi jechuuf si falmataa turte agarra Oromoo jee mataa ol qabadhu deemsiin jetteeti sitti iyyaa turte kijiba dhiisa akka Harargee wal jaara akka Harargee tokko ta'a akka Harargee wal jala deema akka Harargee akkana ta'a no dhiibbaan hara hundaan irratti deemaa jira because waan Oromoodha ati Oromoodha jettee galgalaa ganama sitti iyyite waggaa 50 guutuu ifirratti lola bansiiftee if miskiineessitee if daareessitee qabsoo tana ooftee asiin siin geesseef arrammoo maqaan dhagaa jirru maa ka'aa miti bagaxe dhugaa walii yoo himan firummaan hin bettu
nin gammadan ginci ambo shashe ginci ambo shashe ginci ambo shashe wi sokke humara kon qabu lafateenye ni jaalan immoo ni dagattarre bakka qulfii dagatte hundi khaytu bakka silaa dhugaa ango arra oromoon argatte as gahuudhaaf warra sababa siitee dagatte jarri khaan aarsaan kafalle jechuu miti kafalan jarri kunis kafalee jira maqaan isii ani dhahamuu qaba Harargeenis maqaan isii dhahamuu qaba kha'u qaba awwadaa maqaan isii kha'u qaba mi'eessoo maqaan isii kha'u qaba asaboo maqaan isii kha'u qaba machaaraan kha'u qaba isaan keessa takka akkami maqaa kaasuu dadhabdan akkami guyyaa takka laguma awaash kana gacceetanii akkam angoo qabdaniif akka walirra jirtanii maa sodaattan gaddeemu something is wrong. There is a political game wanni isin taphataa jirtan sila arraahu hagana baaneen iyyinu isin tuutu akka dubbannu nu godhe jechuudha because waan jijjiirama osoo ummanni jijjiirama isinii gaafate jijjiirama jettanii hoggantoota ifin feetan waan export gootaniif nuti kanammoo ni dinna jechuudha. Nasir Husseinis nama old card Oppidio dur Oromo protesti mormaa ture maal godhuuf deebisuu feetan mee warra dur Oppidio jinyaatee qabsoo Oromo mormaa ture ijoollee tana adamsaa ture maal godhuuf Harargee dhiyaarratti akka bulchiinsa ta'u maaliif fiduu feetan ashannaa fi ani dubbee isaan beeku maal godhuuf akka inni ta'u godhuu feetan hayyee Saabit Xaahir maal godhuuf achirraa kaastanii ol geessuu feetan injiru sababa biraa hin qabdan sababa biraa takkan qabdan waanuma inni isin mormeef waanuma rakkoo Harargee isin dubbateef achirraa kaasuu feetan jechuudha kana warri ciroo keessa jirtan warri naannoo ciroo jirtan warri Harargee dhihaa jirtan itti mudda Oppidio itti mudda khara cabxeen haatu tana boota noja durataan bulchiinsi Harargee obbo Saabit Xaahir ta'uu qaba ja'ati iyya jolleen aanaa fi gandallee bulchitu jollee lafa san beeytu ol khaaya haga nageyni biyya sanirra dhufutti haga geopolitics geemni siyaasaa bakka sanii nurraa dhaabbatutti yookaan ajjechaa nurraa dhaabbatu asirra teenye goofandimii banne isin Harargee wal jaara mitirqishoota okay if jaare ayya anas jaare Facebook live irratti if jaare nama jajjaare maalin fida no jolleen achi keessa jirtu lafa san keessa jirtan warreen barattanii lafa tatteessan aana irratti ol siqa godina irratti siqa itti dura dhaabbadha dura wanni jaa asumarraan eegaltakka eegaltaniin qabbaneessina itti mudda gaafiin ciroo irratti arra kaate gaafii sirriiti bulchaan keenya ka tahuu qabu Saabit Xaahir eegaltan isuma san irra dhiibbaa godha akka Saabit Xaahir isin bulchu godha maaliif jennaan ni beeka rakkoo naannoo sanirra deemee isinii wajjin liyyuu haayilillee isinirraa qabbaneessuu danda'a mucaan kun warra deemee milishaa keenyaa wajjin lolaa ture mucaan kun deemee Saabit Xaahir godina Harargee lixaa bulchaa tahuu qaba dhumatte dubbiyyaa dhumatte gaafa inni biyya qabbaneessee wanni je'e isa ol siisaa ufata rakkoon qabna Oromiyaa geessaati ijoollee biraa jala ol fida nagayni bu'ee biitti nagay taate tasgabbooyte sanbooda abbaan fedhe barnoota isaatiin ilmi Oromootii miti alagaan biraa dhuftee dalagattee rakkoo namni irraa qabu hin jiru garuu amma rakkoo nageenyaa qabna akkasumatti amma kana akka fakkeenyatti isinii kaase Harargeen baatis akkasumatti rakkoo qabdi uno amma dheengadda akkatti dhumaa jiran agartan bakki kutamtee arraan tana maalirra jirti naannoon sun taarraqanyi bulchaa jiraame bar kana bar rakkoon bar oggaa achi gubbaa gad dhufanii hin beekan lafa san ji'oogiraafii lafa sanii sirritti hin beekan aadaa Somaalee tan hin beekan aadaa naannoo nama sanii hin beekan oofisa keessa ta'aniituma haloo maaliin godhuu qaba akkamiin godhuu qaba jaan ol bilbilanii ha gubbaa jiru yoo asii manguddoo wal guurrattee dheeyxe namni jalaa dubbatu hin jiru
So kanaafu yeroo namni waan takka ol bahee dubbatu waan dubbatan laalladha nama kana galanni isaa arra galanni isaa akka waan Harargeen tun dadhabduu fi wanni taatetti gandummaa fi amantii ooftanii jettan ciroo irratti arraantan never waa'ee namni rakkoo amantii fi gandummaa irraa qabu hin jiru never kuni geema isin siyaasaa taphachuu deemtanii ummanni isin harka fashaleesse itti isin xiqqeessan ammallee barbaachisaa taanaan hiriirri itti muddee deemuu qabaahu kaa'uu qaba baqa dasse nama isiniin taane nurraa haasi jechuun mirga keessa nama isfi jaalattan gaafa achi kaayyattan namni sun rakkoo teessan isin dhagaachuu namni isinin jaalatin namni isinin filatin gaafa achi kaayyattan kuni hayyee amma xiqqooyyanii usanii jaaniit mo isin dhiisan jechuu so kanaaf erga bilisoomne jenne bilisummaan hunda walqixa gahuu qabdi erga haaroomfamne jenne haaroomsi hunda walqixa gahuu qaba maalif walqixa duune walqixa aarsaa itti baafne walqixa haaroomsi gabbu'ee ummata kanaaf gabbuu qaba خلاص خنا مالي ركون برا hinjirtu so taruman isninja jira keenya dubbiin arraantana addisu araggaa barreessee waa'ee Harargee irratti dubbiin sun akka malee nu xuuxee jirti nu keessa gad deemtee jirti because waan beenuuf waan lafa san akka gaarii beenuuf rakkoo lafa sanii akka gaarii beena waan namoonni naannoo sanii takkaa rakkoo amantiitiif rakkoo gandummaa kaasanii illee beekan fuulduraaf illee kaasuun ta'an rakkoo nageenyaa qabnaa rakkoo bulchiinsaa qabnaa jee ummanni iyyannaan karaa kanaan deebuun tuni gonkumaa dogoggora kanaafu warri ciroo itti mudda ammallee itti mudda kara cabxeen haayaatu itti mudda nama ifiifeetan nama isin jaalattan achi kaayyadhaa nama rakkoo teessan dhago maaliif waan biraa godhuu dadhabu gaafii teessan fuudhee isin dhagaha waan isin feetan isinii godhachuu arra odoo sila osoo sila arra saabit taarikun osoo sila bulchaa godina Harargee dhiyaate ni beeytanii waan inni godhu sila beeytanii arra oggaa abdiilleen achi ol ka'u sila akka gaafa Junaydii fi gaafa Gumal Kafalfaan turan san ni jiraame arra sila waa meeqa godha jara keenya firii isaan fadhanillee ni kannaaf sila ni gargaarallee because lafa beekare dhugaa akkanatti walii himnaa deemna malee bilisoomne jennee tokkummaa keenyaaf facaa jennee tokkummaa keenyaaf faca'aa jennee tokkummaadhaaf jennee arra 50 awwaallee borus 100 awwaallee iftaanis 200 wanni awwaalluuf hin jiru jara keenya gurra isin calaw dhagahuu qabdan tan maalif mootummaa jiisuu irratti waliin duunee jira mootummaa jaaruu irratti haaromsa gaffiduu irratti immoo dhiibbaan gubbaa nutti gabbuun qabu isiniin jecha